Har'as akkuma baratame viidiyoo haalaan barbaachisaa ta'e tokko qabadhee isiniif dhufee jira. Warroonni bilbila keessan irratti daataa fayyadamtan, daataan bilbila keessanii dadhabina yoo qabaate yookaan immoo saffisaan isiniif hojjechuu yoo kan dhabu ta'e wantoota isinitti agarsiisu sadeen kanneen sirreeffadhaadha. Fakkeenyaaf dhaggeeffattoota kan koo wanta tokko sarchi gochuu yoo barbaadan Google Chrome keessa seentanii ergasii immoo fakkeenyaaf wanta tokko sarchi gochuu yoo barbaadan Oromoo jennee fakkeenyaaf sarchaa goonu. Sarchi rogonutti haala kanaan saffisaan akka isiniif fidu gochuu ni dandeessan. Akka saffisaan bilbila keessan akka ajaa'ibaatti isiniif hojjetu. Wanta sarchi gootan san saffisaan akka isiniif fidu gochuu ni dandeessan. Akkanumallee TikTok keessanitti yeroo fayyadamtan TikTok irratti viidiyoowwan argaman hunda saffisaan akka isiniif fidu. Akka saffisaan viidiyoowwan sun akka haasa'u akka saffisaan isiniif hojjetu gochuu akkaataa ittiin dandeessan. Akkanumallee YouTube irratti wanta barbaadan sarchi gochuu yeroo barbaadan wanta barbaadan jechuudha. Dhaggeeffattoota kan koo fakkeenyaaf soofuma raappiidhee sarchi godhee isinitti agarsiisu soofuma raap. Sarchi yeroo gootan soofuma raappiidhee haala kanaan saffisaan isiniif fida. So isarra kilik gochuudhaan saffisaan akka isiniif banu gochuu akkaataa ittiin dandeessan. Akkuma asirratti argattan saffisaan akka ajaa'ibaatti kan biratti hojjetaa jiru daataa jechuudha. Haala kanaan saffisaan daataan warroota Wi-Fi fayyadamtan osoo hin taane warroonni daataatti fayyadamtan saffisaan haala kanaan akka saffisaan daataan keessan isiniif hojjetu akkaataa ittiin gochuu dandeessan viidiyoo kana keessatti isinitti agarsiisa. Nageenya isin daganne. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube chaanaalii soofuma raappi. Bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo isin haala qabachaa viidiyoo kana keessatti wantoota sadii isinitti agarsiisa. Daataan bilbila keessanii saffisaan akka hojjetu akkaataa ittiin gochuu dandeessan wantoota sadii isinitti agarsiisa. Wantoota kanneen sadeen sirreeffachuudhaan daataadhaan intarneet irratti wanta barbaadan viidiyoowwan adda addaa wanta barbaadan sarchi gochuu Oromoo Music fakkeenyaaf wanta akka barbaadanitti wanta barbaadan tokko sarchi gochuudhaan wanta san immoo dhaggeeffattoota kan koo salphumatti ilaaluu akkaataa ittiin dandeessan saffisaan akka daataan keessan hojjetu akkaataa ittiin gochuu dandeessan isinitti agarsiisa. Gara barnoota keenya kanarratti osoo hin ce'in warroonni yeroo jalqabaatiif gara YouTube chaanaalii kanaatti dhuftan subscribe gochuudhaan gara maatiiwwan keenyaatti dabalamaadha. Viidiyoo kana like share gochuudhaan hiriyoota keessaniin dhaqqaba. Warroonni daataan keessan dadhabuudhaan daataan keessan saffisni isaa hir'achuudhaan isa rakkisee guyyaa har'aa irraa kaasee saffisaan daataan keessan akkaataa ittiin hojjetu akkaataa ittiin gochuu dandeessan isinitti agarsiisa. Nafaana tura. Wantoota kanneen sirreeffachuudhaaf hunda isaaniiyyuu jechuudha setting irratti sirreeffattanii setting bilbila keessanii keessan seentu setting keessan seentu bilbila keessanii gaggadarkisuudhaan setting bilbila keessanii keessa seenuu dandeessanii aappii setting bilbila keessan irratti argamu keessatti illee fayyadamuu dandeessan. Ergasii immoo connection kan jedhu kana keessa ni seentu. Connection keessa erga seentanii booda ergasii immoo mobile networks kan jedhu kana keessa ni seentu. Ergasii immoo asirratti wantoota sirreeffachuu qabdantu jira. Dhaggeeffattoota kan koo asirratti of eeggannoodhaan isinitti hima. Wanta isinitti himu kana seeraan itti fayyadamaadha. Namoonni baay'een asirratti ni dogonguru. Fakkeenyaaf seemii lama yoo qabaattan seemii ittiin daataa fayyadamtan ni filattan. Fakkeenyaaf network moodii seemii tokko fayyadamee isa jalqaba kana filachuudhaan asirratti wantoota afurtu isiniif baya. Namoota tokko irratti 5 ta'uu danda'a. Maaliif 5G'n itti dabalamee jira waan ta'eef. 5G'n jalqaba irratti isinii dhufa. Ergasii laayitiin 4G'n itti aansa, 3G fi 2G'n itti aansa, 3G 2G only kan jedhu immoo dhuma irratti isinii dhufa jechuudha. Ana irratti bilbila kan koo dandeettiin isaa hanga 4G'ti waan ta'eef 5G hojjechuu hin danda'u. Bilbiloota 5G hojjechuu danda'an warroonni harkaa qabdan 5G'n jalqaba irratti isinii dhufa. Namoonni yeroo baay'ee kan dogongortan asirratti yeroo hundayyuu warroonni 5G bilbila keessan hojjechuu danda'u 5G irra godhatan. Warroonni bilbila keessan immoo 4G hojjechuu danda'u 4G Lite kan jedhu kanarra Lite 3G 2G kan jedhu kanarra godhatan. Warroonni naannoo keessanitti 3G fi 2G qofi hojjetu immoo 3G fi 2G irra godhatan. Saffisaan akka hojjetu. Naannoo keessanitti 4G 5G yoo hin jiraatin 3G fi 2G filattanii naannoo keessanitti network naannoo keessanitti hojjetu 4G fi 5G waan hin jirreef warroonni 3G qofa hojjetu 3G qofa filattan. So haala kanaan jechuudha dhaggeeffattoota kan koo yeroo hundayyuu kan sirra godhachuu qabdan warroonni bilbila keessan 5G hojjechuu danda'u 5G irra godhatan. Warroonni 4G hojjechuu danda'u akka kan kootti laayitii bilbila kan koo hanga 4G hojjeta. So Lite kan jedhu kan isa jalqabaa kana filattanii jechuudha. Ergasii haala kanaan filannoo keessan sirreessuudhaan bilbili keessan akka saffisaan daataan isaa akka hojjetu gochuu ni dandeessan. Lammaffaa irratti immoo asuma settingii bilbila keessanii kanarratti wanta sirreeffachuu qabdan tokko isinitti agarsiisa. Akkana keessa gad dhufuudhaan gara dhumaa irratti jechuudha dhaggeeffattoota kan koo. Namoonni baay'ee wanti isin dogongortan dhaggeeffattoota kan koo bilbilli keessa sooftiweeriin isaa yeroo dulloomaa deemutti yookaan yeroo irra darbaa deemutti yeroo dadhabaa deemutti jechuudha dhaggeeffattoota kan koo sooftiweeriin bilbila keessanii yoo hin haaromsiin salphumatti bilbilli keessan daataan isaa ni dadhaba. Kanaafiyyuu kanas sirreeffachuudhaaf dhaggeeffattoota kan koo sooftiweer update kan jedhu ni jira. Tokko irratti immoo system kan jedhutti sooftiweer update kan argattan. So kanaafiyyuu sooftiweer update kan jedhu kanarratti kilik gochuudhaan akkuma asirratti argattan download and install kan jedhu kanarratti kilik gootanii dhaggeeffattoota kan koo sooftiweerii bilbila keessanii kana
update gootanii jechuudha. Akkuma asirratti argattan haala kana warroonni isinii fide yeroo dhiyoo keessatti software bilbila keessanii update waan gootaniif rakkoo hin qabu. Warroonni garuu kanaan dura software bilbila keessanii update hin godhin hin haaromsiin dhaggeeffattoota kan software bilbila keessanii ni haaromsitanii download kan jedhutu isinii dhufa. Download kan jedhu sana irra gochuudhaan software bilbila keessanii ni haaromsitan. Software bilbila keessanii hin haaromne taanaan dhaggeeffattoota kan bilbili keessan daataan isaa daataa qofaa miti wifi dhaan illee yeroo fayyadamtan bilbili keessanii illee yeroo itti fayyadamtan stack godhuu danda'a. So kanaafiyyuu software bilbila keessanii haala kanaan update godhachuudhaan daataan keessan akka saffisaan isiniif hojjetu gochuu ni dandeessan. Software bilbila keessanii haaromsitan jechuun bilbila keessan haaromsitanii software isaa haaromsitan waan ta'eef saffisaan isiniif hojjetaa jechuudha. Sadaffaa irratti immoo kan isinitti agarsiisu dhaggeeffattoota kan bilbila keessan irratti about phone kan jedhu keessa seenuudhaan dhaggeeffattoota kan asirra keessa gad dhufuudhaan gumarratti reset kan jettu ni argamti. Reset jettu kanarra kilik gochuudhaan akkuma asirratti argattan wantoota nama isinitti agarsiise kanneen lamaan gootanii yoo saffisaan bilbili keessan isiniif hojjetu didde daataan jechuudha. Saffisaan isiniif hojjetu didde asirratti wantoota sadiitu isinii dhufa. Tokkoffaa reset all settings kan jedhu kana isiniin ilaallatu. Networkiidha waan ta'eef rakkoo networkiiti waan ta'eef isin kan ilaallatu reset network settings kan jedhu kanarratti kilik gochuudhaan akkuma asirratti argattan seemii ni filattaniif seemii daataa keessan ittiin fayyadamtan ni filattaniif asirratti seemii tokkoffaadha kan isin lammaffaas ta'uu danda'a. So seemii ni filattaniif ergasii immoo asirratti reset yeroo gootan networkii keessan tokkoffaa wifi keessan saffisaa akka qabaatu gootanii lammaffaa mobile daataan keessan saffisaan akka hojjetu gootanii bluetooth illee warra hojjetu isiniif dide bluetooth bilbila keessanii akka isiniif hojjetu as dhuftanii setting kana reset settings kan jettu kanarratti kilik gochuudhaan reset gootanii bifa haaraan bilbila keessan isiniif bana. Yeroo kana ergasii immoo daataa keessan bifa haaraan yoo itti fayyadamtan saffisaan daataan bilbila keessanii isiniif hojjeta. Wantoota kanneen sadeen sirreeffachuudhaan bilbila keessan irratti saffisaan daataan akka isiniif hojjetu gochuu ni dandeessu jechuudha. Dhaggeeffattoota kan gaafii namoota baay'ee kan ta'e immoo yeroo ta'anu akkaataa ittiin daataa bilbila keessanii warroonni daataa bilbila keessanii warroonni wifi itti fayyadamne warroonni daataadhaan kaardii guuttanii akkanumallee paakeejii adda addaa bitattanii paakeejiin sun yookaan immoo qarshiin isin guuttan bilbila keessan irraa fixuudhaan isin rakkisee akkaataa ittiin sirreeffatanii yeroo dheeraadhaaf daataa keessanitti akkaataa ittiin fayyadamuu dandeessan isinitti agarsiisa. Kanas paakeejiiwwan keessanillee saffisaan isin jalaa dhumu birrii keessanillee saffisaan isin jalaa hin fixu jechuudha. Video itti aanu keessatti wanta kana isiniif qabadhee dhufa. So warroonni bilbili keessan paakeejii keessan yookaan immoo daataa isin guuttan fixuudhaan isin rakkise video itti aanu itti na eeggadhaadha. Barnoonni kan kanarraa kana fakkaata akka irraa barattan akka itti fayyadamtan abdiin qabaa. Warroonni YouTube chaanaalii kana haarawaa taatan subscribe gochuudhaan gara maatiiwwan keenyaatti dabalama. Video kana like share gochuudhaan hiriyoota keessanii dhaqqaba. Yeroo biraa barnoota biraatiin walitti deebina. Horaa bulaa.